Waaqa jaalalaa jedhamtee Waaqa beekamtu kanaan mogga'e kanaaf yeroo hundumaa in sagaduuf, in waaqessu. Magaalaan sun magaalaa ispoortiidhaan beekamtuudha. Magaalaan sun magaalaa yeroo hundumaa gaaffii guddaan wal gaafachuudhaan dargaggoonni keessatti baay'atan, daldaaltonni keessatti baay'atanidha waan ta'eef magaalaa sana keessatti namoonni hundumtuu Qorontosiin warri jiraatan hundumtuu Waaqa tolfamaa yookaas immoo maqaa Afardaayist dubartii jedhamtu kanaani yeroo hundumaa jaalala dhiiraaf dubartii, jaalala dhiiraaf dubartii isaan walii wajjin raawwatan. Namni Qorontos ta'e hundumtuu yeroo hundumaa amala kana qabaachuu qaba, jireenya kana jiraachuu qaba. Waaqa tolfamtuu kanaa wajjin jaalala yookaas immoo walitti dhufeenya jaalalaa uumanii dhiiraaf dubartiin achi keessatti jiraatu. Yeroo hundumaa magaalaa gaaffiin keessatti baay'atudha. Sababiin isaa magaalaa kana keessa gosa garaa garaa lamatu jira. Yookaan warqoma gosa ogummaa barbaaduu fi gosa milikkita barbaadu. Qomoo tokko ogummaa barbaadu, tokko tokko milikkita barbaadu. Kanaaf gaafa wal magaalaa kana ilaaltanii, magaalaa kana keessatti dargaggoonni magaalaa sanaa, uummanni magaalaa sanaa kan inni beeku yoo jiraate, maqaa dubartii kanaan, waaqa jaalalaa jedhamtee beekamtu, jaalala jedhamtee beekamtu kanaan yeroo hundumaa namni achi keessatti jireenya qabu ishee kanaaf jaalala agarsiisuu qaba. Maqaa kanaan jaalala agarsiisuu qaba. Maqaa kanaan yeroo hundumaa maal gochuu qaba? Jaalala agarsiisuu qaba. Jaalala raawwachuu qaba. Jaalala agarsiisee jiraachuu qaba. Kanaaf main pointii kootti nan dhufa. Achi keessa wantoonni akkasii kun waan jiruu fi rakkoon akkasii keessa waan jiruu fi Phaawulos achi keessatti dhaqee wangeela lallabee ture. Dhaqee wangeela lallabee hundee wangeelaa qabsiisee ture. Gaafa Phaawulos dhaqee wangeela lallabu namoota hedduun gooftaan fudhanne, achi keessatti namoota muraasa jira. Si'a lammaffaa gaafa dhaqu Phaawulos magaalaa kana keessa dhaabbatee, magaalaa akkasitti beekamtu kana, magaalaa jaalalaan, jaalala dhiiraaf dubartii, jaalala tokkummaa walitti dhufeenya dhiiraaf dubartii, jaalala hundumaa gaaffii wal gaafachuudhaan, jaalala yeroo hundumaa mormiidhaan isaan gidduu guute kana gidduu dhaabbatee Phaawulos gaara tokko irra dhaabbatee, gaara Kiraayist yookaan gaara Kiraayist jedhamu tokko irra dhaabbateetu waan tokko dubbata. Waan lama jira. Waan lama jiru kun magaalaa Qorontoos keessatti wantoonni lama jira. Akkas jedhee dhaqee gaafa dubbata, dhaqee itti dubbata. Ani jedhe, yeroon isin gidduu ture jedha. Boqonnaa 2 lakkoomsa 2 dhaqxanii ilaaltan maal jedha? Mee boqonnaa 2 lakkoomsa 2 nam tokko dubbisaa. Qorontoos kana boqonnaa 2 lakkoomsa 2. Nam tokko dubbisaa mee. Hamman isin bira turettis Yesuus Kiristoos isa fannifame sana duwwaa beekuu koo akkan mul'isuuf murtoo godheen ture. Ameen. Amma maal ta'etti? Hamman isin bira jirutti. Amman isin bira ture, jalqaba tureera jechuudha. Isaan bira ture, waldaa achi keessatti hundeessee ture. Waldaa achi keessatti hundeessee magaalaa Qorontoos keessa baay'ee baay'ee baay'inaan namoota 50 hin caalan namoonni gooftaa fudhatan. Dhaqee isaan biratti magaalaa sana keessatti wangeela hundeessee amman isin bira turetti jedha. Akkaataa dubbiin waan hin dubbadhu hundumaa ogummaa kooti otoo hin taane, waan naasoo hundumaa dandeettii kooti otoo hin taane, waan naasoo hundumaa beekumsa kooti otoo hin taane, beekumsa hafuura qulqulluudhaan isa naa ibsame, isa naa ife kanaan, isa naa gale kanaan, isa waa'een isaa, eenyummaan isaa naa gale kanaan, hundumaa amma isin bira turetti akkaataadhaan dubbiidhaan waa'ee Kiristoos akkan isinitti himuuf keessa kootti of eeggachaa waa'ee Kiristoos isinitti himaan ture jedha. Asitti immoo akkeedha. Si'a lammaffaa deebi'ee gaafa dhaqu wantoota lamatu ture. Akka ani garuu jedha, Kiristoos isa fannifame. Ameen. Ameen. Kiristoos isa maal ta'e? Ameen. Isa fannifame. Isa fannifame. Kiristoos isa fannifame. Isinitti lallabaa jedhu. Ani garuu jedhu, gaafa isin dubbadhe waa'ee isin dubbadhe waan biraa osoo hin taane waa'ee Kiristoos isa fannifame. Iddoo tokkotti qophaa'u bakka jira. Nam tokko jedha, hundee biraa isa dhaabe ala hundee biraa isin gidduutti akka hin dhaabne jedha. Waan biraa isin gidduutti akka hin galchine. Hundee biraa isin isinitti hundee biraa dhaabe. Sagalee dhaabe, hundee dhaabe ala nam tokko hundee biraa fidee isin hin barsiisin. Hundeen isin gidduutti dhaabe immoo hundee wangeelaa, dubbii wangeelaa, macaafa qulqulluudha jedha. Ameen jedhaa. Ameen. Ameen. Nam tokko iyyuu dubbii kanarraa isin hin kaachisin. Nam tokko dhugaa kanarraa isin hin kaachisin. Nam tokko sagalee kanarraa isin kaachisuudhaaf yoo dhufe jedha. La hundee dhaabame isin gidduutti dhaabame kanarraa isin kaachisuudhaaf yoo dhufe isan simatinaa jedha. Isa hin simatinaa. Mana keessanitti hin simatinaa jedha. Isaaf iddoo hin qabaatinaa jedha. Maal waan ta'eef namni Kiristoosiin ala isinitti dhufu kan Kiristoos miti waan ta'eef. Ameen. Ameen. Ilaala. Kanaaf ani garuu ila nuti garuu isa fannifame Kiristoosiin maaliin goona jedha. Hin lallabnaa jedha. That means kana jechuun Kiristoos hin fannifamne jira jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Ilaa kana jechuun Kiristoos inni hin fannifamne jira. Uni garuu jedha isa fannifame lallabna gaafa jedhu isa fannifamintu Kiristoos hin fannifamin kan lallabantu jira. That means wantoota amma waaqa jedhanitti gadi beekaman Kiristoosonni hin fannifamne jiru. Kiristoos ofiin jedhanii Kiristoos isa hin fannifamne jira waan ta'eef adda baasee select Kiristoos kan inni barbaade waa'ee Kiristoos isa fannifameeti. Ameen. Kiristoos inni hin fannifamne waan jiruuf Kiristoos isa fannifame. Warri Giriikotaa fi warri Fariisotaa magaalaa kana keessatti warra Giriikotaa warri Fariisotaa warri Giriik warri Farii warri warri Giriikotaa milikkita ogummaa barbaadu. Warri Fariisotaa immoo milikkita barbaadu. Ani garuu jedhu warra ogummaa barbaadan, warra milikkita barbaadan, warra milikkitaatti milikkita agarsiisuu otoo hin taane, warra ogummaa barbaadan ogummaa agarsiisuu otoo hin taane, isaan kana lamaan gidduu dhaabbadhee warra Fariisotaa, warra Giriikotaa, warra ogummaa barbaadan, warra milikkita barbaadan, isaan kana gidduu dhaabbadhee warra ogummaa barbaadanis warra milikkita barbaadantu jira. Warri Fariisotaa ogummaa barbaadu. Warri Giriikotaa immoo ogummaa barbaadu. Warri Fariisotaa immoo maal barbaadu? Isaan immoo yeroo hundumaa kan isaan barbaadan warroota milikkita barbaadanii fi warroota ogummaa barbaadan isaan gidduu jira. Har'as waldaa kiristaanaa keessa tajaajiltootuma nu tajaajilu kana keessa namoota milikkita barbaadantu baay'ata. Namoota Kiristoosiin barbaadan otoo hin taane namoota milikkita arguu barbaadan, namoota milikkitaaf iddoo qaban, namoota milikkitatti amanan akkas miti. Kana jechuun maal jechuudha? Nuti garuu kan lallabnu Kiristoos isa fannifame. Ameen. Ameen. Ila kanaaf warra Fariisotaa isaan kun milikkita barbaadu. Isaan kun ogummaa barbaadu. Isaan gidduu dhaabadhee yaada isaanii wal xaraarsuuf osoo hin taane isaan naan morman kan lamaan gidduu dhaabbadhee, isaan namfanne kan lamaan gidduu dhaabbadhee, isaan waliin galle yaadaa wal dhiiban, hojiidhaan wal dhiiban, amalaa wal dhiiban, ilaalchaa wal dhiiban kana gidduu dhaabadhee tan Kiristoos isa fannifame lallabaa jedhaan. Ameen. Kanaaf ilaalaadha amma Yesuus Kiristoos hin fannifame. Waa'ee fannifamuu Kiristoos caalaa beektu. Hundumti keessa waa'ee fannifamuu Kiristoos kana hin beektu. Kiristoos inni fannifame kun yoo ilaaltan egaa amma ani Phaawulos jedha waa'ee Kiristoos isa fannifamee kana jabeessee haasa'a. Waa'ee Kiristoos isa fannifamee. Amma dhaggeeffadhaa. Kiristoos kan hin fannifamne jira. Kiristoos hin fannifamne miti. Kan nu ilaallatu nuun Kiristoos isa fannifame. Ameen. Kiristoos isa fannifame, waa'ee Kiristoos isa fannifamee lallabna. By the way, Yesuus Kiristoos fannoo irratti jechoota torba dubbate miti beekamaadha, hundumti keessan kana beektu. Fannoo irratti Yesuus Kiristoos jechoota gurguddaa torba dubbate. Jechoota fannoo warri jedhaman jechoota torbaadha. Yesuus Kiristoos jecha fannoo irratti haasa'e lafarra utuu hin taane fannoo irratti kan inni haasa'e jechoota gurguddaa torba ture. Isa kana namoonni baay'ee keessa hin beektu, waa'ee isa kanaa keessa inni warra bal'inaan jechuudha. Kanaaf amma kana dubbachuu kan hin barbaade Kiristoos isa fannifame beekuu. Amanaan keenya, tajaajilaan keenya Kiristoos isa fannifame kana akka beekuu qabu. Amanaan keenya Yesuus Kiristoos bukkeetti gaafa Kiristoos fannifame hattoota lamatu garaa garatti fannifame. Hattuu lamatu garaa garatti fannifaman. Hojii garaa garaan, hanna garaa garaan bitaan mirgatti fannifaman. Fannoo irra wajjiniin ture. Garuu gaafa fannoo irra wajjiniin ture warri inni kaan hatee dhaqee inni kaan waan garaa garaa hojjetanii dhaqan lamaan isaanii jechuudha. Yesuus Kiristoos hatees hin dhandhe, sobees hin dhandhe, cubbuu hojjetees hin dhandhe, Ameen. yookaan immoo cubbuun hojjetatu akka inni fannootti fannifamuudhaaf isa geesse osoo hin taane cubbuu namootaa baachuuf, cubbuu namoota irraa fuudhuuf gara fannootti ol adeeme. Ameen. Ameen. Fannifamuu kan naqe Yesuus Kiristoos hatee otuu hin taane, sobee otuu hin taane, ejjee otuu hin taane, warri gara qaqqaaban akka jedhan ati ilma Waaqayyoo yoo taate jedhan miti, ilma Waaqayyoo yoo taate jedhan namoonni wajjin fannifaman sun. Yoo ilma Waaqayyoo taate jedhan tokko, yoo ilma Waaqayyoo taate haati asirraa nu buusi, jaroota sitti akka qabatan kana akkas godhinnaani inni tokko immoo akka itti jedhe lakki jedhe. Nuti sobnee dhufne, hannee dhufne, jal'inaan qabamnee dhufne. Inni garuu kana hundumaa hin qabu jennaan maal ittiin jedhe? Ati har'a naa wajjin jannatatti hin galtaa jedhee. Ati har'a naa wajjin jireenya bara baraatti hin galtaa jedhe. Yesuus Kiristoos isaan lamaan gaafa fannifame jechuudha. Amma adda kan isa Yesuus Kiristoosiin hattoota sana fannifamuu miti. Ilaala fannifamuu duwwaa utuu hin taane fannifamee hin du'e garaa lafaa keessatti gadi bu'ee du'a mo'ee ka'ee mirga abbaa taa'e. Ameen. Ameen. Hin du'ee du'a mo'ee ka'ee mirga abbaa taa'e. Maal ittiin jette namittiin dhuguma ilma waaqayyoo taate yoo dhuguma ilma waaqayyoo taate akkas godhi jennaan isheen tokko jennaan inni tokko immoo maali lakkii dhiisii waa'ee isaa maan dubbatin waa'ee isaa waan biraa ilaalchanii jennaan yesuus ilaalee ati haqa na hojii jireenyatti hin jiru. Jireenya kaleessaa miti Kiristoos jireenya keenyaadha. Lafa inni bame Kiristoos dhugaatti nuu galuu qaba. Ameen jedha. Ameen. Baay'een tajaajiltoota keenya baay'een hundinuu tajaajiltoonni keenya waa'een Kiristoos inni fannifamee kun namaaf hin himne baay'ee beektu. Kiristoos inni fannifame kun baay'ee nuuf hin galle. Kiristoos inni fannifame inni du'a mo'ee ka'e kun inni abboodhaaf aangoo qaba. Fakkeenyaaf amma Isaayaas boqonnaa 53 maal jedha? Isaayaas boqonnaa 53 lakkoofsa sagalii kaasaa mee dubbisaa abbaan tokko. Isaayaas boqonnaa 53 lakkoofsa sagalii kaasaati. Isaayyaas 53 sagalii kaasaati. Warri bira geessan dafaa dubbisaaf. Tole, tole. Dafaa dafaa baay'ee deemuun. Akkas akkas jedha nan dubbisa maqaa Yesuusiin. Lakkoofsa meeqa? 53 lakkoofsa meeqa jettee? Sagal? Lakkoofsuma mee afurii kaasi dubbisi afurii kaasi dubbisi. Okay, nan dubbisa maqaa Yesuusiin akkas jedha. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya of irra in kaa'e, muddama keenyas in baate, nuyi garuu akka waan Waaqayyo dha'icha isatti fidee, akka waan inni isa rukutee gad isa deebiseettis in lakkoofne. Inni garuu balleessaa keenyaaf in waraaname, sababii yakka keenyaafis reebamee in caccabsame, nuyi garuu, nuyi nagaa akka argannuuf inni in adabame, madaa'uu isaatiinis fayyinni nuuf in argame. Nuyis hundumti keenya akka Hingaa hoolota hingaa. karaa bannee turre, aduun adduma addaanis karaa karaa in gorre, Waaqayyo garuu yakka hunduma keenyaa isa irra in kaa'e jedha. Ameen. Ameen. Yakka hunduma keenyaa maaliin godhe? Isarra in kaa'edha. Isarra in kaa'e. Ameen. Waa'ee eenyu haasa'a? Waa'ee Yesuus Waa'ee Yesuus. Kiristoos haasa'a. Yohaan waggaa 700 dura waggaa 705 25 waggaa 700 amma 50 gidduutti ilaalaa. Isaayaas kun waa'ee Yesuus Kiristoos achitti waanuma amma isa bira jiru godhee waanuma amma isa bira jiru godheetu maal godhe yakka keenyaaf jedhee jedha hin dhiphate yakka keenyaaf jedhee maal godhe jedha hin caccabsame jedha hin reebame jedha hin burkutaa'e yakka keenyaaf jedhee akka nama maal hin taane akka nama gatii hin qabne ta'e isa kamiin haasa'a waa'ee Yesuus Kiristoos dhufee ilmaan namootaa irraa cubbuu fuudhuusaa Yesuus Kiristoos dhufee ilmaan namootaa irraa akka du'a kaase waa'ee isa amma waa'ee isaa dubbachaa jirru waa'ee isa fannifamee waa'ee Yesuus Kiristoos haasa'a. Waa'een fannifamuu Kiristoos nuuf hin galle taanaan waa'een fannifamuu Kiristoos nuuf hin galle taanaan dhugaa wangeelaa nuuf hin galle. Kiristoos isa fannifame kan hin beeknu taanaan namoonni baay'een Kiristoos kana hin beekan. Waldaan kiristiyaanaa baay'ee tajaajilaa baay'een kiristoosiin hin beeku. Isa fannifame kiristoosiin hin beeku. Maaliif yeroo hundumaa waan isa fannifame jecha tokko jalqaba sila Oroomaa irratti dubbachaa turtan. Nuyi maal taane Galaatiyaa keessatti waan isin dubbachaa turtan ammallee zareen dubbachaa ture lammaffaa dhalanneerra miti. Eeyyee. Lammaffaa dhalanneerraa jireenya moofaatti lammaffaa deebinee hin jiraannu jireenya moofaa keessaa baanee jireenya haaraa uffanneerraa dhagna lammaffaa isatu uffanneerraa jenna. Baay'ee rakkoo guddaa inni ta'e maa inni hin tajaajilu malee Kiristoos isa fannifame galgaa'onni baay'een hin beekan. Hin lallabu malee Kiristoos isa fannifame galgaa'onni baay'een hin beekan. Kiristoosumti kun eenyu akka ta'e agargaa'ota baay'eedhaaf amantoota baay'eedhaaf hin galle. Raajii dubbachuutu isaanii gale malee lallabuutu isaanii gale malee Kiristoos eenyu jetteetu gaafatte waa'ee Kiristoos dippilii namoonni keessa seenanii namoota gooftaan qabnetti himuu danda'an tokko baay'ee baay'ee muraasa. Baay'een isaanii Namoota gooftaa hin qabnetti Kiristoos kana himuu hin danda'an. Kiristoos kun isa kamettanii isa fannifame kun Kiristoos isa kametti yoo namoota baay'ee gaafatte namoonni baay'een hin beekan waa'ee Kiristoos. Kanaaf nuti garuu jedhe lallaba biraa qabna osoo hin taane namoota waa'ee biddeenaa lallaban baay'ee qabna. Namoota waa'ee makiinaa lallaban baay'ee qabna. Namoota waa'ee manaa lallaban baay'ee qabna. Namoota garuu galgaa'ota waa'ee Kiristoos isaanii galee isaanii ifee lallaban baay'ee hin qabnu. Inni guddaan lallabi keenya waa'ee Kiristoos isa nuu fannifameeti. Ameen. Tajaajilaan beekuu kan qabu, amanaan beekuu kan qabu Kiristoos isa fannifame lallabna jedha. Waan biraa miti lallabi keenya. Waa'ee waan biraa miti. Waa'ee Kiristoos lallabna. Waa'ee Kiristoos dubbanna. Isa fannifame, isa du'a mo'ee ka'e, isa waa'ee keenyaaf dhiphina baate, isa waa'ee keenyaaf mirga abbaa jiru, deebi'ee immoo dhufee isa nu fudhatu waa'ee Kiristoos lallabna. Jireenya Kiristoos keessa jira. Yohaannis irratti jalqaba dubbadheera. Wangeela biraa keessatti kan argatan Wangeela Yohaannis keessatti Kiristoos kan inni ittiin define ta'e karaa Kiristoos ibsame waa torba jira jedheera. Maal jedhe Yesuus ofii isaa kan ibse ana ife ani ifa biyya lafaati jedhe. Ana balballi jireenyaa jedhe. Ana karri hoolotaa jedhe. Karaan gara abbaatti geessu anaa jedhe. Anaan malee inni tokko jireenya hin qabaatu jedhe. Yesuus Kiristoos ofii isaa karaa jireenyaati. Ameen. Yesuus Kiristoos ofii isaatii daandii jireenyaati. Karaa dhugaa inni ta'e Kiristoosidha. Kanaaf tajaajilaan tokko, amanaan tokko, namni kan dhugaa dubbachuu kan danda'u, dhugaa ta'uu kan danda'u yoo afaan keenya waa'ee Kiristoos hin guutamedha. Yoo waa'een eenyummaa Kiristoos nuu ifeedha. Yoo maggaalaxiin waa'ee Kiristoos nuu galeedha. Yeroo baay'ee galgaa'onni isteejiitti ba'anii ofii isaanii kan ibsan, ofii isaanii kan dubbatan, ofii isaanii kan haasa'an Kiristoosiin dhiisanii isa fannifame dhiisanii of kan ibsan maayee waa'ee waa'ee maaliif dhugaa kanatu hin galleef. Yes. Dhugaa wangeelaatu hin galleef. Kiristoos isa fannifametu hin galleef. Kiristoos isa gara biyya lafaa dhufe kanatu hin galleef. Yeroo baay'ee agartanii iddoo taatan yeroo darbe wanti wayii na qunnamee ture. Nama wayitu musliima wayiidha gaaffii gaafannaanii macaafa qulqulluu keessaa warra musliimaatu gaaffii gaafannaan abbaan sun deebisuufi dadhabde macaafuma kana akkas akkasanii itti himanii jennaanii Kiristoos ilma waaqayyooti ofiin hin jenne kanaaf inni waaqessu kun dhugaa miti jennaanii yaa lakkaani macaafa qulqulluu keessaa eessa jira inni iddoomatti waa'ee Kiristoos kana haasa'u iyyuu hin beeku waa'ee macaafa qulqulluu kana haasa'u iyyuu hin beeku nanoo waan dubbadhu wallaalee waan itti mul'atee waan hin jedhu wallaalee kan namoota gaafadhee sitti maanaan waa'ee amantii keetii waa'ee isatti amantee waa'ee Kiristoos hin beektu jennaanii baay'ee hin beeku jette hin beeku waa'ee isaa badaa hin beeku macaafa qulqulluu hin beeku jette ilaala macaafa qulqulluu hin beekanii Kiristoos waa'ee Kiristoos haasa'u macaafa qulqulluu erga hin beekne Kiristoos eenyudha macaafa qulqulluu erga hin beekne Kiristoos akkamitti amanne maalitti amanne macaafa qulqulluu eega hin beekne ija jabaannee waa'ee Kiristoos lallabuu kan dandeenyu dhugaa Kiristoos dubbachuu kan dandeenyu Kiristoos inni fannifame kun yoo nuu galeedha. Ameen jedhaa. Ameen. Ameen. Waa'ee isa fannifame Kiristoosiin lallabna. Ilaalaa gaa amma isa fannifame Kiristoos Isaayyaas gaafa dubbatu inni nuuf jedhee maal jedhe hin reebame hin caccabsame jedhe. Inni jedhe Gonfoo qoraattii mataatti baatee jedha kakuu haaraatti dhuftee ilaaltani. Gonfoo qoraattii maal ta'e mataarra kaa'anii nuuf jedhee maal ta'e inni dhiphate jedha. Gonfoo qoraattii Yesuus Kiristoos mataarra kaa'an sun gonfoo qoraattii salphaa itti hin fakkaatin. Gonfoo qoraattii Yesuus Kiristoos mataatti baatee itti tufamee arrabsamee ittiin dhiphatee gonfoo qoraattii mataa isaarra gaafa kaa'an jedhee macaafi seenaa yookaas immoo gaafa wantoota wantoota gannaa gaafa gannaa dubbatan malee waldaa kiristaanaa keessatti baay'een dubbatan waa'ee gonfoo qoraattii. Yeroo gannaa fa'aa ayyaana gannaatti waa'ee Yesuus Kiristoos fannifamuu Kiristoos gaafa haasa'an duwwaa dubbatama malee isaanii baay'ee waa'ee gonfoo qoraattii kana namoonni kan hin lallabani asiillee baay'ee hin lallabama. Kanaaf gonfoo qoraattii mataa irratti gaafa baate dhiphina mataa irratti gaafa baate gonfoo qoraattiin Yesuus Kiristoos ittiin mataatti baate sun wantoota yookaas immoo akka guchaa yookaas immoo akka qoraattiitti yookaas immoo akka mucha muchaa 39 qabu. Mucha mucha 39 sibiila gosa 39 qaba jechuudha. Gonfoo qoraattii Yesuus Kiristoos mataatti baate sun wantoota mucha ta'an yookaas immoo wantoota waraanuu danda'an seenuu danda'an 39 qaba. Ilaalaa 39 isaa kun mataatti nam'ee mataa isaa gaafa waraanu mataa isaa gaafa seenu dhaqna isaa kutee ba'a. Dhaqna caccabsee ba'a. Isaayyaas dubbate sana dubbachuu barbaade. Dhaqna isaa kutee ba'a. Dhaqna isaa gar tokko fuudhee ba'a. Dhaqna isaa gar tokko waraanee ba'a. 39 39 Phaawulos si'a meeqa garafame? Si'a meeqan dhabaa markabaatiin doorsifame? Si'a meeqan garafamedha? Si'a meeqadha? Si'a 39 hin jedhu. Si'a 39 hin reebame jedhu. 41 du'e. Zaati miti kana jechuun maal jedha? Yesuus Kiristoos Yesuus hin caalle waan ta'eef Yesuus hin darbuu hin dandeenye. 40 jechuun akka warra Yihudotaatti lakkoofsa guutuudha. 40 jechuun isa xumuraati. 40 jechuun guutummaa Waaqayyoo jechuudha. Kanaaf isa darbuu waan hin danda'amneef 40 ga'uu hin danda'amu. 30, 49, 39, 41 kun gara fedhe. Gonfoon qoraattii Yesuus Kiristoos mataatti baate guntuta 39 yookaan mucha 39 qaba. Muchi 39 kuni qaama Yesuus Kiristoos karaa hundumaa kutee ba'a. Namummaa Yesuus karaa hundumaa fuudhee ba'a. Kana jechuun muchi 39 sun qaama Yesuus kutee ba'u suni madaa'uu madaa mataa mataa isaa ittiin gonfoon kun ittiin kutee ba'u 39 isaa sun dhibee addunyaarra jiru keessaa addunyaa kanarraa amma eessaatti deemtan tan gosa addunyaa kanarraa gosa dhukkubaa 39 duwwaadha. Sinii galee? HO deemaa gaafadhaa. Namoota adda addaa gaafadhaa. Gosa dhukkubaa addunyaa kanarraa 39 biraanchii qaba malee, damee baafata malee, asiin itti dabalata malee 39. Yesuus Kiristoos gaafa qoraattii kana mataatti baatee waraanamuu isaatiin, boccoqamuu isaatiin dhibee keenya hundumaa, dhukkuba keenya hundumaa, madaa'uu keenya hundumaa, dhibee hundumaatti nu fayyisuudhaaf kan hundumaa godhe. Ameen haleluuyaa. Ameen. Sini galee? Ila 39 isaa sun dhibeewwan addunyaarra jiran hundumaa gosa 39 hin darbus eenyuun gaafadha kanas hin caalu maal biraanchii qaba itti dabalama malee Yesuus Kiristoos 39 isaa sana gaafa waraaname gaafa boccoqame gaafa nan isaatti madaadhaan tuttuqame innifame fannifame kun dhibee keenya hundumaa rakkina keenya hundumaa waan nu rakkisu hundumaa fannoo irratti hin qaare. Ameen. Ameen. Mee duukaa dubbadhaa namoonni jirtan isa fannifame Kiristoosiin lallabna jedhaa. Isa fannifame Kiristoosiin lallabna. Kiristoosiin Isa lallabna. fannifame Kiristoosiin lallabna. Ameen. Isa fannifame Kiristoosiin lallabna. Isa dhiphina keenya baate, isa du'a keenya baate, salphina keenya baate, isa baanii baachuun malaa baatee dhiphinatti adeemee Golgotatti xumurameera jedhe, raawwatameera jedhe miti. Isa raawwatame jedhe kana isa fannifame Kiristoosiin madaa'uu isaatiin madaan keenya fayyifamtanii jedha. Maal jedha Roomaa wajjin Qorontoosuma boqonnaa 1 lakkoofsi 18 maal jedha mee naa dubbisaa abbaan tokko. Waa'ee fannifamuu Lakkoofsi Kiristoos 18 maal jedha? dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti. Ameen. Maal gara keessi nageenyaan. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuu warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti. Ameen. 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 Fanni waa'ee fannifamuu Kiristoos lallabuu yoo dhiise, waa'ee dubbii Kiristoos isa fannifame lallabuu yoo dhiise, nu warra karaa irra jiru jireenyaa irra jedhe fannifamuu Kiristoos, waa'ee fannifamuu Kiristoos maalidha? Humna Waaqayyooti jedha. Warra karaa isaa irra jedhaniif immoo gowwummaadha jedha. Kanaaf waa'ee fannifamuu Kiristoos, waa'ee fannifamuu Kiristoos lallabuu jedha waa'ee fannifamee dubbachuun isa wajjin dhiphatee dubbachuun nuuf jireenya warra karaa badiisaa jedhan immoo gowwummaadha jedha. Kanaaf amma yaa amma jireenya keenya keessatti bara jiraannu hundumaa keessatti lallabnu eenyudha? Waa'ee fannifamuu Kiristoos haasofna. Har'as boris waa'ee fannifamuu Kiristoos, akkuma Kiristoos, waa'ee du'a Kiristoos, lallabi keenya, qilleensi keenya waa'ee fannifamuu Kiristoos lallabuudha, waa'ee fannifamuu Kiristoos haasa'uudha. Kanaaf isa fannifame Ameen. Kiristoosiin lallabna. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra karaa badii sana jiraniif gowwummaa, nuyi warra karaa fayyinaa jiru garuu inni humna maalii? Humna Humna Waaqayyoo. maalii jedha? Humna Waaqayyooti. Ameen jedhaa. Ameen. Waa'ee fannifamuu Kiristoos magaalaa jiraattu keessatti, biyya jiraattu keessatti, waldaa kee jiraattan keessatti waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun nurraa eegama. Ameen. Waa'ee Kiristoos lallabuun nurraa eegama. Waa'ee Kiristoos haasa'uun nurraa eegama malee waa'ee ati akkas taataa, ati sana taataa, ati akkana taataa, ati akkas goota. No! Inni guddaan waa'ee fannifamuu Kiristoos lallabuudhaaf addunyaa kanarra kaa'amne. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dhugaa Kiristoos namatti himuudhaaf addunyaa kanarra kaa'amne. Kanaaf sagantaa kana keessa kan jiraannu yeroo hundumaa waa'ee inni lallabna. Waa'ee isa fannifame waa'ee Kiristoos dubbachuun yeroo hundumaa nurraa eegama. Ameen. Kanaaf eeggata dubbadheera. Inni jedha hoolaa akka hoolaatti ta'e calluma jedhee akka hoolaatti qalmaaf adeemtutti maal ta'edha? Waa'ee keenyaaf jedhee akka hoolaa qalmaaf adeemtutti gara maalitti adeeme? Gara qalamuutti adeeme jedha. Hoolaa fakkaatee gara qalmaatti adeeme. Amma garuu hoolaa ta'e otuu hin taane amma garuu leenca ta'e dhufa. Ameen. Ameen jedha. Yes. Ameen. Hoolaa fakkaatee dhufee qalame. Leenca ta'e immoo deebi'ee dhufa. Ameen. Ameen. Hoolaa fakkaatee deebi'ee hin dhufu. Leenca ta'ee deebi'ee dhufa Yesuus. Kanaaf amma lallabni keenya Kiristoos hin dhufa. Ameen jedhaa. Ameen. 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 Wuu! Kiristoos deebi'ee dhufa. Yes. Kiristoos deebi'ee dhufa inni fame kun inni Ameen. du'a bu'ee ka'e kun inni arfii du'aa cabse waa'ee lallaba biraa hin qabnu. Kiristoos inni lallabnu kun deebi'ee dhufa. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Akka hoolaa qalmaaf deemtuutti qalmaaf aarsaatti adeeme jedha. Akka hoolaa qalamuudhaaf deemtuutti maal ta'e gara qalmaatti adeeme. Yohaannis gaafa dubbatu, akka yoo ilaaltan Yohaannis gaafa dubbatu ilma hoolaa Waaqayyoo jedhe. Isa cubbuu biyya lafaa maal godhe? Baatu jedhe. Hoolaa jedhe. Isa biyya lafaa ilaa hoolaa Waaqayyoo.